Hayyee nageenyi Waaqayyo waaqa jiraataa isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Hordoftoota koo, nagaa keessanii? Nagaa kooti. Ani har'a immoo egaa waan baay'ee keessa darbine, gammachuu baay'ee keessa darbine waliin ilaallee, akka gammaddan, akka waan anaaf hawwitan sanatti gammaddan abdiin isinirraa qaba. Wantoota darban, haala itti darban hundumaa arginee waliin har'a immoo isinin hafiin arguu qabdu jedhu, kennaa namoonni naa kennan immoo isin agarsiisuu barbaade jechuudha. Maaliif innis isin biraa hafuu hin qabu abadan. Kennaa namootaa har'a immoo isinitti agarsiisa. Akkaataa cidhaa kutaa tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa jedhee waan isinitti agarsiisee fi har'a immoo karaa kanaan deemna jechuudha. በነገራችን ላይ kennaa ani erga waggaa 8tti በእርግጥ nama hin beeku, ergan biyyatti deebi'e immoo hin beektu, baay'ee alan bahu ምናምን amma kanaa miti jechuudha. Normal tasgabbaa'ees waan mana taa'a waan ta'eef waan amma kana relationship amma kana baay'eetu qabu miti. Garuu eenyus immoo diggisee kan waame sister kooti. Ani maqaa kootiin nama tokko waamne, nama 5 caalaa ala naannoo nani jiru kan hin waame. Garuu kennaa naa dhufe immoo waliin daawwanna. Kabaja namni isinii qabu agarsiisa waan ta'eef jechuudha. Na faana turaa, wajjin ilaalla. Jalqabamee jalqaba waanuma ta'e nan ilaala'een ture. በእርግጥ si'ilii haa ta'u, maal haa ta'u, isarraan jalqaba jechuudha. Mee asumarraan jalqaba. በነገራችን ላይ tokko tokko saaqe qassi jedhee ilaale, obsuu dadhabe. Ishi. Hundumaafuu Waaqayyoon wanta gaarii, wanta fuula isaanitti isaaniif haa taasisu. Yoo gammachuu isinii qabaatedha namni yaadannoo tokko kan isinii fidu. So wajjin laallaa. Yoo maqaa hin qaba. Akkuma beektanii. Gini viidiyoon dheerate naan hin jedhina. Wow! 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 Filannoo kootu argitanii Kiristoosin. እግዚአብሔር ትልቅ ነገር ያደርግልን ደስም ይላል። እውነት መዝሙር 126 ቁጥር 3። እንዴት ደስ እንደሚል፣ እውነት ትልቅ ነው። Kaameerattoo isinitti xixiqqoo fakkaate malee baay'ee guddaadha. Baay'ee tokko das ነው jedha. እሺ kana caafi saaqee ilaalee akkanatti yoona siiliidhuma akkanaa natti fakkaate. Asiin garuu akkamatti saaqe. በጌታ በኢየሱስ baay'ee gugurdaadha, dhugaan isiniin jedha. Kaameerattoo xiqqoo isitti fakkaate malee ilaalaala, harka koorratti barreeffamni maal jedha, maal jedha seetanii? በለቅሶ የሚዘሩት በደስታ ያጭዳሉ ይላል። በጌታ ውይ፣ መዝሙር 125 ቁጥር 5። በለቅሶ የሚዘሩት በደስታ ያጭዳሉ። እሷ እሺ ያው maqaan qaba, booda taa'een check godhaa isin faana. Viidiyoo dheeraa ta'een daddafaa jira. I don't know maal akka ta'e. Dhiifama guddaa in waraaban se'e lafa daqiiqaa 5tti dhaabee irran deebi'a. Kaameeraan kan dhaabate bakka kaartoonii sana qofaatti. Inni ladhatoon kan agarsiisu dhaabate dhiifama hiikeraa isinitti agarsiisuu barbaadeni kuni jira. Kunis jira. Kunis jechuudha. Hiikeraa duraanan dubbachaa ture ani ofii waraabaa jira se'ee darbeera. Maqaa namaa hiike. Kunillee gimmaasha. Irra deebi'ee sitti agarsiisa. Ani duraanan hiikaa ture jechuudha. Innis jira. Akkuma argitanii. Kana isin agarsiisaa ture. Anaaf waraaba see dhugaa. Kuban jedhee kana baay'een fidee dhufee ani surmaayyuu. Ginumaayyuu mana siistarii jira ammalleeni. Kana ammoo abbaan fide laasirra jira. Ishi kana fa'iin yeroo isinitti fudhachaa tureyyuu na dinqee mucayyoon tokko alarraa birrii ergite shiinota akkanaa fi erkabootii isaas kan aadaa Oromoon hojjetame mastaawuticha bitii naan jettee natti ergite. Ani hin binne garuu kan kana fide eenyu seetanii mucayyoon duratti wajjin otoon biyyaa isin bahe yookiin wanta hin ta'e miinzee wayii wajjin taanetu naa fide jechuudha kana gimmaasha. Garuu isheen ala kan jette muluu biti erkabootii isaa kana itteeti naa jajje. Dhiifamaa ulaagaa keenan guutaan jedhaan ishiidhaanis asumaanii maaliif birrichi dafee na qaqqabne sana booda immoo biizidha. Garuu na dinqeefin jedhe kana kan bite mucaa duratti jechuudha. Ammayyuu ergan biyya bahe waluu quba hin qabnu ergan dhufeeyyuu bilbilaan guyyaa lamaan tokko dubbise malee ani hin dubbisne jechuudha. Na yaa keessa jira yaadannoo kanaafu. Kana fa'i sitti agarsiisaa ture shamiziin illee dhufe keessa bitaniiti. Kun ansoolaadha. Maqaa qaba siniin jedheera. Ansoolaadha. Anaaf inni hojjeta naasa'aa ture. Daqiiqaa muraasatti dhufe. Maqaan wal keessa jira, as keessa jira. Inni abbaan bite jechuudha. Abbaan sun kanaa fi mi'a kana bite walitti ni jedha. Abbaa naa kenne nan beeka. Kanaaf kan abbaa tokkotu bite nan beeka. Maqaatiin qaba. Kana nama tokko jechuudha kan fide. Asitti bagattiin si ga'ee qashtii koo kennaan kuni jedhamee jira asirratti. Bagattiin si gahee qashtii koo kennaan kun abbaa maqaa sana dha'ee jechuudha. Galatoomin jedhaani. Burcuqqoodha. Burcuqqoo. እሺ ይሄም አለ። በነገራችን ላይ abbanatti xahee beeku birri bicha jechuun ani namoota iyyuu irraanfadhe isiniin jedhe akkuma isiniin jedhe erga dhufee namatti baay'ee isiniin jenne nama durii bifaayyuu nan irraanfadha. Isaaniin duraan ture jechuudha, namni harkaa jijjiirama jechuudha. Namoonni baay'een birrii baay'ee harkatti hin fixun ture. Kan waamichaa otoo hin taane harkatti kan natti kennan. ሁሉም በእርሱ ሆነ። እውነት ነው። እኔ አውቃለሁ እንደዛ እንደሆነ። Wanti hundi isaan akka ta'e nan beeka. Yohaannis 1 boqonnaa 1 lakkoofsa 3. Maqaa qaba. Yaa'uun beektu alga libsiisa jedhamu ishii eeyuudhaani. Ishii ammas kun jira. ሲያምር ati kana waan gooteef, ati waan kana gooteef ani yeroo hundumaa galateeffachaa sin jaaladha jedha. Faarfannaa 51 lakkoofsa 9. Ati waan kana gooteef, waan kana raawwatteef, waan namni yaadne, waan sammuun namoota hin yaadne waan raawwatteef yeroo hundumaa sin galateeffadha. Oh, amazing! Dhugaa Waaqa. Waa'ee tokko das nama. Asillee jira feestaan keessaa nuuf kaacite. Burcuqqoodha. Bifa lama jechuudha burcuqqoon kun. Ishi. Sisaa taa'u. Kan biraa fi inni dhumaa kana maqaa qabaa lafa. Abbaa fedhe nan beeka maqaa qabaachuu baateesi. Kan biraas kana maqaa ittiin kan qabu isaas abbaa fedhe nan beeka. Akkasii hundaafuyyuu kana fakkaata. Kana fakkaata. Waaqayyo waan kana hundumaa godheef inni maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u. Kan biraa immoo achi naannessee sitti agarsiisa yookiin nan fida. Achi naannessee sitti agarsiisa. Qosh achi naannessee sitti agarsiisa. Anyways, kaameraa haaraa irratti masooboota stani daqiiqaa 5 guutuu cufuuf waan ta'eef hin cufa. Kana gammachuu na kana gammaddaniif garuu caalatti warri hala jirtan immoo na bira jiraattanii hiitoo jiraanne warri jettan baay'eedha keessan kan naa ibsitan. Kan biraammoo isaan kana isa kana anatu hojjechiise tureyyuu isa kana garuu naa fidanii jechuudha. Anatu irraa kaasee ishii akka carqiitti hojjetanii kana namatu naa fidee akkuma argitanii kanaanan dhufe gaafa dhufu jechuudha. Kan koo kan inni hojjechiise immoo kun as jira inni. Kanaaf lama yeroo mana bal'aa ijaare tokko gamarra tokko gamanarra kaa'een ija warra naa fideetiin ilaalaa jechuudha. Isa kanaadha inni lammaffaan viidiyooni. Isin garuu waan gammaddaniif, waan na gammachiiftaniif, Waaqayyoon immoo karaa namoota warra laphee babal'aa hoolee waan na gammachiiseef, waan harkisaa diriiree naaf hojjeteef, waan anan hin yaadne, waan namni hin yaadne waan raawwateef Waaqayyoon haa eebbifamu. Yeroo hundumaa nan galateeffadha Waaqayyoodha. Kan akkasaa gonkumaa hin jiru. Kan akkasaa abadan gonkumaa hin jiru. Harki namaa dhufee diriiree hin deebi'a. Yaadni namaa hin jijjiirama. Kan Kiristoos garuu achuma jira. Kana biraan immoo uffata koo uffata Afrikaati kuni. Uffata Afrikaa ta'ee garuu qamisiitti hojjechiisee warra hojjetachuu barbaaddan asumaan natti himachuu barbaaddu nama beekuu fi nama sirriitti hojjetu jira. Qo'aasiniifan agarsiisa. Yookiin qo'ee akkasiin godha. Laaluu dandeessu mirxii tokko samma kaameera irratti akkasiin se'ina. Baay'ee tokko nama marara. Ndaw carqiinsaa qobaadha. Uffaticha Afrikaadha. Kana bara gabariinsaa illeen kana. Uffatichi jallisaa Afrikaadha. Arguu dandeessu. Garuu sisichi normaal baay'ee mirxii tokko kana uffata qamisii kana jennaan anatu maraxatee hin barbaanne. Kunis amma akkuma argitanii lamaaniin hodhisiifanne nuti. Asii daqiiqaatti isinii baasaa. Minim iddoo tokko iddoon sirreessisiisee hin jiru. Anuu qalloodhaan beektu wanti natti badee hin jiru. Dheerinni isaa bal'inni isaa kuula isaa nan naa dheeressi naa bareechi jedheeni. Baqa akkasittiin hojjetama. Yoo barbaaddan natti himadhaa. Noormaalii isiniifan qabsiisaa isiniifan hojjechiisaa fedha keessan yoo ta'e jechuudha. Namni kana dura uffate garuu hin jiru ammaa fi kana jechuudha. Kana dura namni uffate akkasitti hojjechiise normaal uffata Afrikaa jedhanii gurdii fi eenyu naamin jedhanii hodhisiisan malee akkana nama hodhisiise kanatti namni hodhisiise hin jiru. Baay'ee nama namarraa bareeda otoo qamisii ta'ee inni kunichisa hin citaa. Kun baay'ee baqayyoo nama guutuu sin fakkeessaa naamin harkisaa kana hojjetame filannoonni kun koot ture namni kan biraaf filate. Dubarri miinzonni koo faallaa kana kanuma Afrikaa ta'e gurdii fi shurraabii isaa adii godhanii waan rabbuufataniit gurdii normaal isa kana bichaa ta'e akkasin afaana dhaqanii gaaf sana ani kanan hodhisiifadhe gaafa millaashee jechuudha. Yoo barbaaddan garuu meetira isaa lafa isinii kaa'ee yeroo galtanitti akkasiniin mattaramee hodhamuu gochuu hin dandeessu. Yookiin immoo achitti dhaqxanii mana meetiraa seentanii saayizii sanaan isinii hin hojjeta. Yaa'u dabalaa waan deemuuf yommuu uffata isaa bitii lafa nuu kaayinaan jettan of bira isiniifan kaa'a. Harkillee dabalu rakkoo hin qabu jechuudha. So akkasii yaada keessan lafa naa kaa'an isiniin jedha. Akkas fakkaata kun. Waan hafe immoo yeroo biraan isinii dhiyeessaa. Baay'ee. Kutuuta koo achi jira kunnoo akkuma argaa jirtanii wanti hundumtuu ilaalaala. Asitti nam'ee jira kutonni. Waraqaan isaanii irraa hiikeessi. As jira, as jira, as jira. Ilaaluu dandeessu. Asis ansoolaan jira isin jedheera. Asis kun jira. Kunis jira. Akkasii kunillee jira. Kana fakkaataan isiniin jedha. Wanna faana taataniif baay'ee tokko galatoomaa.